Dura makiinaa keessa ol seeneetiin xiqqishoo waa isinii waraabu jira. Rabbi sodaadhaadha. Viidiyoo hayaat qaama qullaadhaa qaama isii ka gubate gadhiiftan san viidiyoo sana kaa'eef jala. Nuti viidiyoo san dirqamnee dirqamneeti viidiyoo san marre hayaat ijaan arguu dadhabneeti ijoollee Oromoo achi keessa daleeytuun nu viidiyoo xiqqoo nu maraa akka isiin jirtu laallaa jennee sababaa saniif viidiyoon san maramte. Viidiyoo isii gubatte qaama qullaa isii jirtu yuutuubii fi feesbuuk irra olii gad oofu jirtan san Rabbii guyyaa boruu sodaadhaa ka isii fuudhe kana sodaadhaadhaa viidiyoo saniif jala haqa. Odoo isiin hin awwaalamne obboleettii teessan viidiyoo isii if jala haqa. Rabbi sodaadhaa. Gaddi nu caalaa akka isinit jiru niin beeka. Imaanaa sabrii Rabbi isinii haa kanu. Ammoo viidiyoon san viidiyoo isiifillee gaarii miti, qaamni qullaadha. Viidiyoo qaamni qullaa jiru qilleensarra olii gadi hin oofinaa. Rabbi sodaadhaa, if jalaa haqaa viidiyoo san odoo amma isiin hin awwaalamne. Namni viidiyoon san jala jirtu ka if jalaa naqe Rabbi ragaa sitti haa ta'u. Hanqanumaan jechuu fadha, waan biraatii miti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya, akkam jirtan? Bakka jirtan hundi egaa salaamtaan ta'e to'onni irraa buqqaate isin biraa geessu jecha. Akkuma argitanitti egaa har'a kunoo qabrii Hayaatirra jirra. Osoo isii hin awwaalle dura wanni Oromoo as jirtu hunda, Oromoo aalamarra jirtu hunda gaafannu, viidiyoo dogongoraan gadhiifamtee isii haakima jirtu, isii haasoytu san gadhiisan, namni Rabbii sodaatu, namni Rabbii sodaatu ka boruus qabriin tun na eeggataa sodaatu akka viidiyoo san kaastan asumaan isin dhaammanna. Viidiyoon san viidiyoo hedduu nama gara aaliisii ta biyya jirtuu fi ta bakka biraa jirtu hunda garaa madeessite. Kanaafuu obboleeyyan keenya, wanni isin dhaammachuu barbaannu, viidiyoo san Rabbii keessan sodaadha, Haaliqa isin uume sodaadha, viidiyoo san kaasaa. Viidiyoo san namuu, namni share godhee fi namni fuudhee maxxanse hundinuu akka kaastan asumaan isin dhaammanna. Yaa obboleeyyan keenya, insha Allahu ta'ala dhaamsi keenya kun akka isin bira ga'us abdii qabna. Ammoo itti jabaattanii waan kana isiif du'aayii godhuun dirqama. Footoo isii bareedduu yoo qabdan irra maxxansaa, "Innaa lillaahi wa inna ilayhi raaji'uun" jechuudhaan du'aayis godhaa fi tana takkittii san isin gaafanna. Ammoo viidiyoon dogongoraan maxxansan nama jarjaraa Rabbiin jarjarsee maxxanse biyya tana keessatti nuti waan san duraan dhoorkinee ture akka hin maxxanne. Jarjaree jarjaree maxxansee waan kana ta'eefu viidiyoo san akka kaastan ammallee isinit dhaammanna, yaa obboleeyyan kiyya. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkasii kun olaa qabrii Hayaat keessa dhaabbadheetiin anilleen dubbachuu jira. Qabriin Hayaat tana. Saniifu obboleeyyan kiyya, namni guyyaa boruu bakka tana niin dhufa jee amanu, Rabbiin bakka Hayaat fiduu deemu tana na fida jee namni amanu, qabrii tana keessa dhaabbadheetiin isin dubbisu jira. Bakka Hayaat itti awwaalamuu deemtu keessa dhaabbadheetiin isin dubbisu jira. Yoo qabrii tana keessa Rabbiin kanu fidaa amantan taate, har'a Hayaat kalee fayyaa qabdu har'a as fide, viidiyoo siisan haqaa. Namni if jalaa qabdan guutuun keessan feesbuuk irraa, yuutuub irraa if jalaa haqaa. Ka maxxanse immoo abbaa maxxanse sani wiliidha wal gaafachuu teenya. Isin ammoo warri isin jala jirtu Rabbii isin uume sodaadha. Qabrii tanaanis boruniin seenaa namni amantan keessa dhaabbadheetiin isin dubbisu jira. Bakka Hayaa keessa ciisuu deemtu daqiiqaa 20 booda fiduuf deemna. Rabbi isin uume sodaadha. Boru bakka tana dhufuuf teessanii haqaa. Obboleeyyan kiyya, akka isin jaalattan ni beeyna, akka isin gadditaniif ni beeyna. Nu caalaa, wallaahi wabillaahi, tanuma dhugaatiin dubbachuu jira. Akka isin rifattan ni beeyna, akkuma nu keenyaatti nu daran. Saniif immoo viidiyoon san gaarii miti, isiifillee ijaafillee gaarii miti. Viidiyoo saniif jalaa haqaa. Rabbii keessan sodaadha. Rabbii guyyaa boruu as isin fiduu taa'u sodaadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota hordoftoota Ummayyuun Ashamaa, harka fuune, jirra jirtu obboleeyyan teenna. Akkuma viidiyoo irratti dhagayaa turtanii, kunoo aanaa fi ahaliin Hayaat viidiyoo isii kan mana yaalaa keessatti qaama isii kan gubate, isii uffata ofirraa hin qabne, nuti ol seennee ilaaluu waan dadhabnee fi warra achi keessa jiru kadhannee waraabamee nuuf bahee, viidiyoo sanii akka of jalaa kaastani jedhanii haadhaa fi akkasuma warri itti dhiyaatu hedduu takka iyyataa jiranii. Warri viidiyoon sun isin jala jirtu yoo jiraattani of jalaa kaasaa. Ijaanis arguufis namatti hin tolu jedhamaa jira. Ani gama kiyya argeetu hin beeku, hin agarre viidiyoo sanillee. Rabbiin jaannata alfirdoosin isii haa kennu. Warri of jalaa qabdan of jalaa kaasaa, of jalaa kaasaa. Rabbiin jannata isii haa kennu, makfiraa kadhadhaa fi araarama kadhadhaa fi isiin kaleessa fuulli isii, qaamni isii bareedan akkana jiru kuni guyyaa takkatti jijjiirame. Namuyyuu waan nama mudatu hin beeku jechuudha. Nu hundi keenya waan nu mudatu hin beeknu. Hadhata isii dubbannatan malee boru ta'ee nu akka taate hin beeknu. Sila kana ta'eef obboleeyyan tiyya, warri viidiyoon akkasii isin jala jirtu yoo jiraattanii, gara Feesbuukaatiinis ta'ee, akkasuma gara Tiktookiitiin, gara Yuutuubiitiin, bakka hundaanuu viidiyoon akkasii yoo isin jala jiraate of jalaa kaasaa, rabbii keessan sodaadhaa jedhaa jiranii. Haadhaa fi ahaliin isii gootuun hedduu takka garaan borootti jira hunduma kennayyuu jechuudha. Hedduu nu garaa nu nyaatutti jirti mucattiin daa'imni tuni. Kanaafuu viidiyoo isii san of jalaa kaasaa, dhaamsa warra isii kana dhaga'uu qabdanii, warri viidiyoon sun isin jala jirtu of jalaa kaasaa. Rabbiin jannata isii haa kennu. Egaa har'a awwaalamaa jirti, osoo isiin hin awwaalamne viidiyoo san of jalaa kaasaa jedhanii dubbataa jiranii baharfanti jechuudha. Of jalaa kaasaa, warri isin jala jirtu of jalaa kaasaa. Rabbiin jannata firdoosin isii haa kennu. Rabbiin jannata jannataatii oliitiin isii haa simatu. Ija rahmataatiin Rabbiin isii haa laalu. Du'aayii makfiraa kadhadhaafi malee viidiyoo isii of jalaa kaasaa. Akka tasaa ahaliin isii yoo arge dhugaadha. Hedduu nama ulfaata jechuudha. Namnumti biraatu yoo arge waan jedhan nama ulfaata. Kanaafuu warri viidiyoo akkasii san maxxansitanii yoo jiraattan of jalaa kaasaa, araarama kadhadhaafi isiniin jechuu barbaadeeti. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Nagaa ta'a.